Alhamdulillah, ምስጋና ላንተ ይሁን ያ መውላ። አሽሀዱ Dhageetteef akkasuma gamaanumaan tiyyallee ji'oota fixxee guyyaa laakkachuu jirtii, du'aayi godhii, ummanni bal'aan kun aamiin naafaa jedhu, du'aayi naa godhii siin jedha. Ati du'aayi itti qabii, ummanni bal'aan kun akka bal'isee aamiin naafaa jedhu siin jedha. Mubaarak illee baga gammannee, baga inni illee gammadee, baga Rabbiin nu gammachiise waliinuu isiniin jedha kaa. Wallaahi hedduu takkaan gammade. Ayyee. Hedduu takkaan Ulfaatu. gammade. Galatoomii teetillee. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Teetillee Ilma isaa Rabbiin nagaa Rabbiin si haa nama hiiku. guddatee bakka ga'ee sabaaf dhaabbatee diiniif dhaabbatu Rabbiin haa taasisu siin jedha. Aamin. Akkasii Aamin. irratti Habiibi. darbiti yellee aamiin naa haa jedhu ummanni bal'aan kun. Abu, wallaahi teetillee Galatooma. Rabbiin abo osoma ati rafaa jirtu ilmuma kee iyyuu Rabbi si haa agarsiisu bo. Ee wallahi. Oromoo koo baga Salaam alaikum. gammaddan. Reedi, galatoomi atillee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, nagaa keessanii? Fayya, alhamdulillah. Baga gammaddanii, baga walumaan gammannii. Mubee keenya, abbaa miskiinaa, abbaa nama hundaa, dhugaa gammachuun isaa gammachuu teenaa. Inni gammadee arguu isaatiif dhugaa baay'een gammadee jira. Reefiin akkas gizee haadhaaf abbaa kiyyaa nama jaalladhu biyya kana keessatti dhabee jiru, dhugaa bataam itti keessi kiyya na miidhamte wallaahi. Inni akkas gammadee arguu kiyyaaf bataam itti gammadee jira. Mubeen abbaa nama maraatii, gaaddisa nama maraatii, abbaa Oromoo hundaati. Wallaahi baga Rabbi isa gammachiisee, ilma kanallee ilma guddatee diin irratti addunyaa akiratti illee ilma isa gammachiisu Rabbi isaaf haa taasisu. Gammachuun isaa gammachuu keenya. Alhamdulillah. Warri asirratti commentiidhaan illee du'aa godhaafi turtanii, warri isa hojii dhiphataa turtan hundi keessaniyyuu galatoomaa. Gammachuun isaa gammachuu keenya. Isin hundi keessaniyyuu baga gammaddanii. Isin ijaa ilma kanallee ilma bakka ga'u Rabbi isaaf haa taasisu. Aamin, aamin, hedduu galatoomi waan ofii. Gurbaa Hamza. Aboo, kun dhaluun hedduu rakkana. Wayye. Bakara hin fuutu, hin dhalchitu. Ka dhalchu bira dhuftu. Maaluma Rabbi si uume yaa kiyyaa qolaa. Rakkoon isaa Awwa gurbaa, dhufuu ka'eetiin bakka ofirraa deebi'e, karaa hin deebi'e, sanuu isinitti dhiyaadheetiin deebi'e, manatti isin eegu jira, kottaa. Hin dhufnaa bakka, ayyee, maal godhaa seentere achuman nun eeydu. Bakka asumaan jajjabeessa jee taatu, miira keessa jirta, gammachuu keessa bakka jajjabaatu. Bakka anuu Kullukum hunda keessanuu isin jaallannaa, isin kabajnaa. Bilbilli isaa chaarjii cufuuf deemti. Amma ga'anillee isin wajjin ture malee achi hin dhayne. Tunillee komii ta'uu maltii booda beekaa yaa shabaab. Bari hin beekamu. Akkamitti dhuftee nan gaafatiniin dhufuu dandeessi. Kanaaf anillee amma deemee gammachuu isaanii qoodamaa. Yaani gammachuun sabaa yoo jiraate das nama jedhu waan jedhu irraa malee isinii galee anillee wannoo wallaalaa fi miti. Namni kuni beektee, namni jaalala nama hedduu qabu kun nama saniifillee hin dhiphata. Namni kiyya naaf dhiphataa jira. Namni kiyya na caqafataa jira waan jedhullee nama keessa waan jiruufi. Wallaahi hedduu takka isin jaalanna, hedduu takka isin kabajna. Du'aayin teessan maqbuula. Inshaallah Rabbiin hunda keessa wal isin haa jaalachiisu. Nuti jaalala waliif qabna, Oromummaa waliif qabna, quuqama waliif qabna. Galatoomaa, ulfaadhaa. Waan hafee fi waan jiru ammootu gaa walumaan gizee biraa taphannaa. Fayyaa naataa warri na jaalattan, warra Mubaarak jaallattan, akkasumas warri fagoo teessaniitiniin kabajaa isaaf qabdan isatti mul'istan, ulfaadhaa isiniin jedha. Kanarra maal jennarree yaa shabaab? Abbaa gurbaa Reedii Asliin hoo akka tasaa ganama subii baane, waan isin ajaa'iburraa waan tana jechuu barbaada. Ganama subii baane, sa'aa sanitti namni tokko hin dhaga'u haqa dubbatuuf. Nullee namatti hin bilbille. Nama komachuun dura namatti hin bilbille. Hayni Rabbii akkamii? Anuuyyuu nasiiba dhimma biraatiif itti bilbilee argadhe. Bar bakka akkana deemaa jira jennaan, obboleessa kiyya duuba akkamitti nu sirraa hafaa? Akkamitti kophaa kee deemta jedhanii jala ka'e malee anaa natti hin himne. Maaliif nutti hin himne jedhee gaafadhe jennaan, wallaahi wabillaahi baay'ee garaa nama nyaata Mubaarakiin kuni. Akkuma amma reef isiniin jedhe san sodaa qaba. Ilmuma kanaayyuu hin arganna. Bakka baay'ee darramanii jiranii beektee, baay'ee mokkoramanii waa'ee ilmoo kanaatiin sababa sanii nama dhoyse. Kanaaf amma gammachuu teenya deemnee waliin qoodamna. Ulfaadhaa, galatoomaa, nagaan naa turaa, fayyaa ta'a. محمد jedhamne quraanaan alaa nabiyyinaa rasuulan mubiinaa. Rabbiin nu badhaase, alhamdulillahi, ummata isaa ta'uu ni'ma. الحمد لله، الحمد لله، مسكانا.